እሷን ይዞ የለም አደረሰ ይሉ ጅብቴ ማለት ነው። ጅብቴ በረኪናና ብቴን አገኝት Animmoo siftuu ni du'a. Du'a koo barbaadeen isheen gimmaashni itti ga'uu dinaan leetira shanii bittiin haa kennitee barakina. Maaf waan ta'e dhugaa yoo maali daanqaa eenyuun abdiin dhugaa. Koo barbaadeen nuti dhugaa dhugu. Idaan qabaan bishaan kiyyan dhugu itti keessan hanga dhugutti ilaaltu hin dhugu hin du'u. Bishaan kiyyan dhugu. Ayyuun teechan akka duutuuf hundi ishanii teechanii na ilaalu. Hin dhugu. Eenyuun haa jiraatu jechuun eenyuuf gammachuu eenyuuf jechuun kana hunda na jibbaa ani isaaf jedhee maatii wajjin wal lolee fira koo wajjin wal lolee uummanni natti kolfee du'ii barakinaa kana dhugii naan jedhee naaf kenna. Maaliif? Ani immoo isaa miti. Yaasuun immoo barakinaa orjinaalaa miti dhugii naan jedha. Ani Saayidoo malee akkamittan jiraachuu danda'a? Ani isaaf jedhee waan hin taane keessa galee waan hundaa ilaaleen jira. Bakka rakkoo hammana hin jedhamne maatii koo waliin wal dhabeen jira. Mana qullaa akkanatti baadheen taa'a. Namni hundummoo mucattiin sun barakinaa san dhugdee dhiistee kan jiru san immoo ilaaluudhaaf jechanii na eeggatu. Saayidoo barakinaatti naa bitte qofaa miti. Kinoo laargoo wajjin walitti makeen dhugaa. Qopheeffadheera. Maaf Said kana hunda na jibbita ይህን ሁሉ ነው የምጠላኝ? ለምን ለምን እንዲህ ታደርገኛለህ? ለእኔ በረኪና ይገባል? ጭራሽ እኮ ማለት ነው ግማሽ ሌትሯን ገዝቶ ግማሽ ሌትሯ አበቃሽን ብሎ እኮ ባለ 5 ሌትሩን ገዝቶ እኮ ሊሰጥ እኔ እሱን ሳጣ እንደምሞት አያውቅም። እኔ እኮ ሰይዱን እወደዋለሁ፣ በቃ እወደዋለሁ። ፍቅር ነው ምን ላድርግ? Kun hunda danda'ee jiraachaa jira. Amma immoo Itoophiyaa dhufee ani maaltu akka na aarsu beektu guys jechuun erga sargii keenya booda ganama san bariisan nagatee deeme Yamanitti. Eenyu barbaacha? Sumayyaa barbaacha. Sumayyaan immoo Itoophiyaan jira jettee erga Itoophiyaa jiraatte immoo dhufe. Akkasitti dhamee dhamee barbaada መጨረሻ irratti Itoophiyaan jira. Okay dhufe erga dhufe booda immoo Itoophiyaan jirtu Yaman jirti. Ayyuun gidduu kanatti rakkattu ani baraaba isaa kun argee barii. Ani Sumayyaan hin dhufti ijoollee keellee akka gattuun barbaadu. Sumayyaan dhuftee asumatti si አላልቱ ለምን እንደዚህ ትቸገራለህ? እኔ እዚህ ብቻዬን ትተኸኝ እንዴት ነው እኔ ካላንተ የምኖረው? በቃ ማለት ትቶኝ ሄዷል። አሁን ከመጣሁ በኋላ ለ3 ቀን እንኳን እኮ አላገኘሁትም በስነ ስርዓት። እሱ ራሱ አዲስ አበባ ሆቴል ነው ያረፈው። Jechuunis Finfinneetti hoteelatti boqotee erga sanii isa hin argine inumaa ija isaayyuu hin argine. Achii maaliif deemtaa? Ishiin asitti dhufuu dandeessi. Ishii si dhamaasaa jirti hin goyyoomin Saayidoo kiyya maaloo jedheen. Achii akkasii naan jedhee. Godhu barakinaatti. Naan jedhe achii barakinaan gimmaashni jechuun leetirii 5 guddicha san biteen achi. Akkanatti natti cakkannaa Saayidoo kiyya. እሺ ማነው siin godhe uyyuu kanaan jettan maal? ለምን ሰይዱ ለምን እንዲህ ታደርገኛለህ? እኔ እኮ እወድሃለሁ። በቃ ስለምወድ ነው እየተጎዳሁልህ ያለሁት እኮ በቃ ሰይዱ። እኔ ልጆችን እንዳታይ የወለድካቸውን ልጆች እንዳታይ ብዬ አይደለም። እኔ ሱመያንም ልጆችንም እንድታገኝ እፈልጋለሁ። አንተም እኮ በዚህ መሀል ተሰቃየ ከኢትዮጵያ ወደ የመን ከየመን ወደ ኢትዮጵያ ለምን ትመጣለች? Baadallee nama biraa jaaladhee bar shaalladee jiraachuun hin danda'a ture. Garuu hin dandeenye. Carraa rabbii ta'e bakka carraan koo carraa badaa ta'eera. Erga sirratti na buute immoo carraa rabbii immoo ati immoo akka na gochuu hin qabu. Ani erga sargii keenya jalqabee si wajjin waan takka live takka illee hin argine. Akka mushurroota haaraa iyyuu deemnee, bakka adda addaa iyyuu deemnee hin argine. Mana kiyya qophaa baadhee, mana qullaa kan baadhee taa'aa jiraadha. Amma immoo erga dhufte immoo in dhufte, lakki Sayido. Wanti kun wanna ta'uti miti. Taa'i, tasgabbaa'ii. Yoo isheenis gaafa akka as jirtu hoo argitee hanga sitti taphatu, ijoollee kee fiddee dhufti. Ijoolleen kees abbaa keenya natti agarsiisi jechuun isaanii hin oolu. So kanaaf asuma taa'e osoo hin dhufuun jedheen. Immoo sirriitu liitirii gimmaasha barakinaa bitte, inni si ga'uu baachuu danda'a, guddicha san dhuginaan jettee. Kana hunda na jibbiteem, Sayido. Welcome. Salaam alaikum. Na raggattee quuftee. Eesirraa quufee kun bultii diidda kaatileen qaadii. Maaliin balleesse? Nasra, diigama kana gabbuusi, diigama abaarama waliin taa'ee naasa. Ani si ergite meeqa kamal waa gaafadha rabbii. Abaarama waliin taa'ee Maaliin balleesse? Rabbi abaare Mee qabultii Ani diige qofa rabbi duuba. isaa. Jaalala bar. Simmeetii keessa gal. Hello qaadii. Viidiyoon haaraa bayyaa Oromoo irraa dhorka. Ante, qoy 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 qoy, bay bay bay, qaadii qaadii sin agarre, walla qaadii sin agarre. Qaadii sin agarre. Qaadi gara malee laal, as bahi mee. Aboo, gurbaan ni bareeda akkam. As bahi, qaadi. Qaadii mee asbeen sila allaa rabbi ni bareeda. Bakka anis galgala takkaan si erga. Ayyaa, ni bareeda wallahi, bakka fuudhi booniyyaa garaa rabbii, qaadii kanumas kadhadha. Qaataan ijoollee mammataa biriitii wayii sisi hafu, jaarsuma guddaa kanatu akkanatti damseenjara keessa bula, innaa lillahi. Viidiyoo 600 bira jira jaanii. Qoy, hin jirru, ol galcha. Ni jira as jala kutee. Qaadi qaadii qoree. Viidiyoo meeqaa si bira jira jiimee qabaan. Abboo, guyyaa 20 dhufne messengerii kee uda kuno bilbila jaartii harkatti hin ta'a. Bara jaartii teetii teetii barreessan. Jaartii tee jabeeffadhu. Sitti meen jiraan. Sitti mee Facebookii keessaa illee dhufee follow si godhee jira. Eechi. Eeshi. Messengera jaartii kan keetii jabeeffadhu. Nasra. Wayyee qaadii. Amma ani fatee wal jana janna bannaati. Bakka anis galgala viidiyoo takka si erga, akkam jetta? Baatii 2 booda gadhiisa kaaman gisooniidha. Wallahi kaameraan kee bareedaadha. Filterii illee qaba. Hayyee. Homaa rakkoon hin jiru. Ogguu waraabu ni bareecha. Akka ajaa'ibaati. Mujirima kana waliin hin haasa'in nu Qoy, meerumi. viidiyoo meeqaa si bira jira amma jettan dubartii? Follow na godhaa mee dhiira. Viidiyoo meeqa ni qabda, qaadii? Ilaalaa jira. Lakkaa'u jira? Ee, lakkaa'u jira. Ani waan na ajaa'ibe. Waan na ajaa'ibe wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Amma qaadii kana ajjeesuutu na jira iyyuu barsila. Mee viidiyoo meeqaa si bira jira jiimmee? Mullaa'eet. Qaadii, mee bayi dubbadhu, qaadii rabbitti. Maalirraa dubbadha? Mee as bayi kun waasaya raggoota Baaltasaar Oromoo suma qabna. Baaltasaar waan Bayee baal. Viidiyoo 600 ni Amma ishi qabdaa? amma mee atamma gaaf sana akkasitti Nasraa loltee dachii balleessitee na raggatte. Amma kunoo bayaan dhufe keessaan dhiifama na gaafatee maal goota mee amma? Araaramni Amma si keessaan ta'u bulti araaramni bultiin teenya diigamte. Ustaazonni dhufanii nu araarsanii, walitti araaramne, dhiifama walii goone. Amma mee warri duraan social media kanarratti nu raggaxaa turtan akkam taatu baadha? Okay. Hoy, mucaan kun kan viidiyoo 600 qabu Johnson si dhufee jira. In kijiba afuuftu, wallahi in kijiba. In kijiba, wallahi afuuftu. Wallah. Ay, wallahi in kijiba. Viidiyoo 600 qabdu ree? In kijiba, bakka takka jirra jedha, wallahi inni state biraa jira, ani state biraa jira, in kijiba. Nasra. Followers qocatuuf dhufe. Wallahi Laal, followers. Laal, anaa fi qaadii yoo tokko tokko dubbanna nin dubbadha, yookaan qaadii jechuun qoreedha, dhugaa rabbii, qaadii jechuun nama akka qaadii addunyaa.